Hin ciisu bishaan. Afaanuma jala qabattee barbaadde kana dhuguu fenaan. Jireenya gaaraa kana maal gootere? Ah, daawwattoota keenya kun roobni asin roobeera. Manni gubbaarraan banaadha. Mana duraanii kana ilaal. Karaan duraan gartee turre sun amma deemumatti jijjiirraa. Akka tasaa jeetiin as gad deebi'e. Asin roobni roobee. Manni gubbaarraan banaadha akkuma agartan kana. Qilleensi duraan as kar tokko galee taa'u jira. Alhamdulillah rabbil alamin xiqqoonumaa roobni waggaa si roobe kana gaariidha. Gaara kana keessatti qabbanaa jira garuu qabbanaa wajjin akkanumatti hin kurfaa'e akkuma argitan kana taa'u jira. Mana kana mee eenyu yaadata mana kana naaf ibsaa wajjin turre bakka kana waliin dhufnee turre ani karaa gartee ibsaan deeme hundaa'u irra deemee hin deemu jira. Asirra roobina roobeetiin amma laal mana gubbaarraan banaadha. Ka gubbaan banaa Cinaachuma tokkoon taa'u jira. Kunoo asuma roobni akka lafarra roobu jira agartanii. Ah. Roobaa fi caamas manni koola qorraa aduunis naaf feela. Bakkaatti na dhiite mana kooti nan buula rorroon na baase alatti. Yaa Rabbi narraa guuti jireenya maqa kamala dirreetti na baafte alaa. Akkana jirra gaa kunoo akkanuma jechaa sossobachaa gaarreen kana keessa rooba arguu jirtanii mira rooba. Anis akkanumatti hin gaa keessa taa'u jira qabbana takkaan naa bu'ee. Dhugaa roobaa kana xiqqisoo qalbiin tun das nama jetti. Roobni kun imaana qalbiiti. Das nama godha. Hoggaa si jiise gartee takka illee namarra isin irraa jiisu takka illee wata isin qorte hundaa. Dheebuunis namarraa kutti. Kalaas numaa bishaan roobaa kana fa'aa hoggaa dhugde. Dheebuu hin qabu namni hoggaa bishaan roobaa dhuge. Argaamee rooba kana laala. Akkanatti hin jira daawwattoota keenya. Waan takka ani ilma namaatirraa waan takka uumaa quban qabu ta'e ilma namaarraa beetiin jira. Jireenya kana gaa jireenya alaa jiraatu jirra. Silaa qaaxaan bakkaan gahe gahan dhugaa dubbachuudhaaf. Silaa qaaxaan gartee karaa tokko bee har'a silaa kana akka deemu jiru kana silaa deeme qaaxaan kamisuma ishiititti ol been isiniin jaabar. Mush eessarraa eessa gad deebi'ee gurbaa kana gaara kana keessa barbaadu jira. Qaaxaan silaa har'a kamisiin ol bee Onnatee. Amna guyyaa 3 guutuu as keessa taa'eetiin si barbaadu jira. An amma xiqqoo roobina roobeetiin gartee xiqqoo wayyaa'e malee duraan faa dheebuun kafna gooteetiin. Dheebuun kafna gooteetiin akkaan ta'u dhabee wannataa jira. Amma bishaan roobaa kana yoo barbaadde afaan jala qabattee akkana dhuyda. Dheebuurraa waan ta'e. Bishaan roobaa kana yaa. Bishaan hin ciisu bakka takkatti bakka itti ciisu hin qabu bishaan. Ah. Mee akkanatti jirra amma. Roobni hoggaasis roobees numa qabatta. Yoo aduun si baates numa takka. Numa jirra gaa akkanumatti daddagalfachaatuma jiraa jirra. Amma sababaan rooba dhooysitti rooba keessa asit dheessee rooba keessa iljeetaa jira. Waan takka silaa waan gammaa ibsaa waan takka illee hin dhageenya bilbilli isaatis hin dalagu. San isaaf rabbii haaliqaa beeka. Hangara kiyyaan gartee barbaada isaa narraa hafutti hin jirtu. Uummata akka deemee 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 deemee. Bakka takka kunoo maaltu narraa fe'e. Gara kiyyaan waan takka uffata uffataaf irraan qabu akkatti hin xullee taa'u jira. Kopheen taatu narra dhumatti. Osoon gaara kana keessa deemee si barbaadu. Kophee silaarra bakka mee kana geessituutu kopheen taaribii irra waliin kutee irra gadi hin deebi'e asitti haayina godhu jirti. Ajjechuuf gaa olii kanaan booda amma carraan biraan jiruutiti fuuldura deemuu qabna. Ibsaatillee rabbi nasiiba isaa tolchu libaabaa kiyya. Wallaahi qabbanaa jira akka jabaa. Roobni kun isinuma mul'ataasa. Gaararraa akka tasaanaa gaararraa gabbee jiru wallaahi roobina roobee. Silaa gaara keessa jira dhagaa jalaan seenaa miti ree. Abbaan mana kana gamasii harkee fiigaa itti dhufu gaarri manni gubbaarraa banaadha. Maaliin godha gaasumaan taa'u jira. Cinaachi tokko nan roobu jira. Cinaachi tokko ammoo nan roobutti hin jiru. Hoolii kana gartee cinaachi tokko hafadheetumaan silaa namni gaara deemu jiru. Cinaachi tokko hafateetuma tokko uffachaa deema. Dhagaa boraafachaatuma. Waan beelaa fi dheebuu sabsaa deema. Ani immoo gizee akkana roobe kana Dheebuun duraan na jirtu narraa kutti. Bishaan illee bakka itti ciisu hin qabu. Lafti akka asiin akka onnaati biyyeedha. Roobni dhugaa roobees galaana yoo ka galaana isuu lafarraa yaa malee silaa Qonnaatii miti silaa bishaan roobaa fa'aan sirra roobee rooba gartee rooba guddaatiif godhee roobee nagumaanii dheebuu teetis baate bishaan roobaa kan sanuu yoo dhuyteen beeloytuun dheebottu imaana tokko si buusa. Anuu laala akkuma roobni roobuu eegaletti nakumaan gaggabbachuu eegale laala. Roobni na roobnaan afaan duraan na qoore hundinuu narraa kutee dheebuun duraanii sun hundi narraa kuttee afaan duraan akkasii na qoore hundi narraa kutanii cal jee gaafirraa deemu jira kunoo. Bara amma gaa waa'ee hundaa dhiisnee bar. Amma bakka kana kan hin jiru har'aa fi kalee bakka kanaan jira. Naannoo kanaan fagaanne jechuudha har'aa fi kalee deemu carra hin jiru. Yoo akka tasaa ibsaan du'ee gaara kana keessa jiraate geetiin namni kun gaara kana keessatti qoonqoon nama laaffistee gaa nama du'een tokkuma taati. Tasa mumkin gaara kana keessatti qoonqoon laaffistee yookaan dhabamuu malaa jechuurraa hanga ammaan tanaa deemu jira gaara kana keessa. Naannoo kana eegaan dhufe jee barbaadutti hin jira. Naannoo kanarraa hin fagaatu jechuudhaan viidiyoolee tiitan hin gallakkisa agaruu jirtan bakka inni taa'ee hundaan taa'ee deemu jira. Yoo barbaadan natti namni laala roobni akka itti na jiise gartanii. Roobni akka itti taa'ee na godhe. Cinaacha asiin irra roobutti hin jiru amma asiin dha. Karaa kanaan nagaan qaba. Wanni takka hin jirtu jechuudha. Namni karaa fedhettu gartee gara hunda beekuun gaariidha. Kallattii hundatti ilmi namaa kun yoo beeke das nama jaha. Amma roobni dhaabbatee fakkaate. Itti aanuma jiraatu malee qallatee nama jira. Akka duraanitti mitidha. Namni gartee karaa hunda beekuun gaariidha. Namni karaa hundatti dhugaa beeke sin dhibu. Kanarraa hin gabbiifiin tagaaraa kana gartee. Roobee akka tokkotti wannan jiru isinitti mul'isu. Haa agaraa jirtan laal warra baadiyyaa gosa biraa keessan deemu jira roobaa jechaan asitti ol make maleedha. Saniif namni karaa hunda beeku qaba ibsa. Rakkattee gartee miti karaa hunda beeki obboleessa kiyya dhugaan si maayite. Maaliif jennaan inni namni bakka hundatti beekuun gaariidha. Dheebotus beela'uus rakkoo isaa hunda gartee obsuun isaaf gaariidha. An deemaan jiru siin barbaadu jira malee naannoo kanaa fagaadhee silaa miilaan deemu jira addee qaaxaan kuti. Barbaacha keetiin gaara kana keessa deemu jira obboleessa namni gaara kana keessatti barbaadee ol hin argu. Tamaam. Roobni bizee kaameraa irra bu'e kanatti wanna taati. Akkana. Barbaada kee gartee bakka hin seenin hin jirtu obboleesso. Kanaa achi immoo illee si gaatitti obboleessa kiyya. Mee asiin jira naan jii. Arku jirta viidiyoo tanaati sina chalenjiiniiti. Asiin jira hajii mee obboleesso maaf natti usta? Maaf natti usta mee? Eekkana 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 eekkana. Har'a ajaa'iba waan isinitti waan isinii hima jeetiin isiniin sodaachisa jee dhiisee. Yoo nu himinaan jettan isiniif hin hima wallaahi waan kana. Har'a nyaadheetis nin jiraa beelees beelaas xiqqoon qabu. Alhamdulillah rabbil aalamiin gaa namni rabbi irratti hirkate gartee miti namni hirkoo isaa rabbi godhate hin dhabu. Har'a waan ta'eefuu nyaanni afaan na bu'eetiin akkanatti isin haasa'u jira. Afaan guutuu afaan illee itti guuttachuu illee baadhu garuu silaa nyaata waan wayyaa na fidanii ammoo nyaachuu illee danda'u. Akka illee ishee hanga sanitti quufeetiin har'aan tana gartee khubzii abba takka argadheetiin nyaadhee maashaallah. Raayil qaname jira uummata raayil qaname warra re'ee fi kanatiifatu kanaa jira. Isaanirraa innaa kannanii isaanirraa argadhee isaanillee gaafannaa waan takka nam tokko asii hin agarre naan jaani. Hatta suuraa isaallee itti agarsiisee ture akka tasaa yoo agartan jeeni uummata akka hin agarre naan jaan namaan gartee asitti naannoo kana re'ee teessu kan hin arge hundaa gaafachitti hin jira. Karaan kun gartee karaa irraa bannus karaa kana gaa karaa irraa banne obboleessoo namni gizee karaa bade akka tokko maali gaa amma karaa kanaafis xiqqisho rakkoodha. Ani silaa qaaxaan karaan beebbeen silaa suudii miti yeroo qaaxaan hajjii fi umraa sanuu godhee waan amma akka kiyya sulaa taate. Hajjii fi maaree sanuu silaa qaaxaan godhee. Kaameraa roobaa irra bu'u jira daawwattoota kiyya waggaa roobni irra bu'e kana irraa isin xarageetiin barsiin taddeebu jira. Saniif akkasii haaluma kanaan gaa itti ajaju jira. Amma deemu keenya olii. Amma nama deemu deemu. Tokko tokko roobni duraa qeeme. Hin ajjadha. Lafti rabbii hoggaa roobni roobee lafa itti bareeddu. Akkasi. Deemne nageetti.